Ashama akkam jirtu Bookuu miidiyaa egaa viidiyoo guyyaa irratti karaa ittii mallaqa argachuu dandenyu kan isinitti agarsiisnu ta'a. Egaa kan inni nuuf kaffalus akkuma beekamu karaa kiriptoo karansiidha jechuudha. Egaa viidiyoo kana like gootanii jalqaba akka hin daganne warri haaraa taatanis chaanala kana subscribe gochuudhaan maatii nuuf ta'uu ni dandeessu. Egaa amma gara viidiyichaa jiru. Egaa akkuma beekamu linkii description video kana jala isiniif kaa'een jira. Egaa linkichatti gaafa buutanii website kana bakkaatu keessan nu gashaa jechuudha. Egaa wanti isinirraa eegamu yoo jiraate as bukkeetti email address keessan guutuu fi asitti username akkasumas password guutanii fi I'm not a robot ishee jettu kana al takka isheetti bu'uu qofaatu isinirraa eegama. Then sign up ishee jettu kanatti bu'uu qofaatu isinirraa eegama jechuudha. Egaa erga akkas gootanii booddee dashboardii akkasii keessa isin gashaa jechuudha. Kana keessa isin gashuu dura garuu confirmation isin gaafata jechuudha. Email keessan irra seentanii confirmation inni isiniif erge sana confirm gochuu fi qabdu jechuudha. Emailatti fayyadamtanii guutaa fi then email keessan irra deemtanii confirm gootuu fi jechuudha. Egaa erga seentanii booddee dashboardiin keenya kana fakkaata. Baalaansii keenya asitti nutti agarsiisa. Amma yoonaatti meeqa akka kollektii goonee asitti nutti agarsiisa. Asitti hojii meeqa akka saatii kana nuudaatamee jiru nutti agarsiisa. Asitti immoo nama meeqa akka riifarii yookaan gara website kanaatti nama waamne nutti himaa jechuudha. Egaa as bukkeetti akkuma argitanii USDT'n jira, TRX'n jira, akkasumas Dogecoin, Litecoin, Ethereum as bukkee jira, akkasumas Bitcoin inni guddaa as bukkee nuuf jira jechuudha. Egaa website kanarraati akkamitti nuuf kaffalama jedhu haa ilaallu. Akkuma argitan as bukkeetti dashboardiin jira, akkasumas video ads over in the service kan jedhu as keessa wantoota hedduutu jira, akkasumas advert kan jedhu kun jirti. Kuni warroota advert gochuu barbaadan warroota akkasiifdha jechuudha. Egaa as bukkeetti wallet keenya jira, deposit, withdraw, akkasumas history wantoota adda addaa as bukkeetti ilaallaa jechuudha. Egaa as bukkeetti ishee argamtuun immoo riifarii gochuu namoota asitti waamuu fi ishee kana fayyadamna jechuudha. Egaa video ads goonu. Akkuma argitanii view ads gaafa goonu waan tokko nurraan eegamu jechuudha. Akkuma beekamu sakandii turra saatoshii 6.3 duwwaa naaf kenna jechuudha. Waan tokko gochuun narraan eegamu view ads ishee jettu kanatti bu'aa fi jechuudha. Akkuma argitanii akkuma beekamu as bukkeetti sakandii nuuf lakkaa'aa jira jechuudha. Warra bilbila keessanii fayyadamtan illee steepii wal fakkaataa gatii qabuu fi rakkina tokko hin qabu. Egaa akkuma argitanii as bukkeetti advertii adda addaa ni dhufa waan tokkotti bu'uun nurraan eegamu jechuudha. Waan inni nu gaafatu kamittiyyuu bu'uun nurraan eegamu. Egaa as bukkeetti gaafa inni dhumuudha kan nuun as seenne gochuu dandeenyu jechuudha. Egaa akkuma argitanii complete nuun jaree jira. Ishee kana baakii goonee fi deebinaa jechuudha. Akkuma argitanii captcha goonee fi deeminee gaafa jennu you just got 6.30 satoshi naan jechaa jira jechuudha. Satoshi ko naaf kennee jira jechuudha. Akkuma argitan as bukkeetti sakandii 10 satoshi 2 akkuma kanatti jijjiraa jechuudha. Egaa as bukkeetti dashboarditti gaafa deebinu akkuma argitanii as bukkeetti naaf ka'een jiru kan inni naan keenyesi sababa satoshi aan ta'eefi jechuudha. Akkuma argitan as bukkeetti bitcoinidhaani naaf kennee jira jechuudha. Satoshi ko 6 naaf kennee jira jechuudha. As bukkeetti kun gaafa doolaara tokko galu satoshi walitti qabame doolaara tokko gaafa galu as bukkeetti tokko jedhee naaf ka'a jechuudha. Egaa akkuma argitanii karaa jalqabaan nu argannu view ads jedhudha jechuudha. Egaa amma ani website kana mention isin gochuun dhufa gaafa nufu jechuudha. Bal'inaan saatiin keessan amma sitti dhumu bal'inaan keessa seentanii hunda isaa babbattanii hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Akkuma argitanii offers kan jedhu jira, wantoota hedduu jira jechuudha. Kana keessa seentanii ilaaluu ni dandeessu. Paid to click kan jedhu jira, adverts kan jedhu jira. Warroota akkasii warra advertii gochuu barbaadaniifdha jechuudha. Isaas irratti collect gootanii deebistanii deposit gootanii jechuudha. Egaa akkuma argitanii as bukkeetti wallet kan jedhu jira, wantoota hedduun kun jira, wantoota hedduun jira keessa seentanii ilaaluu ni dandeessu jechuudha bal'inaan. Egaa as bukkeetti erga akkasumas godhee akkamitti withdraw goonu haa ilaallu. Egaa withdraw gochuuf wallet ishee jettu kana bukkee dhufna. Then withdraw ishee jettu kanatti takka ishee buunaa fi jechuudha. Akkuma argitanii as bukkee nuuf dhufee jira jechuudha. Maaliin baasuu barbaanna ishee kanatti buuna yoo Ethereum LTC Dogecoin kan barbaannutti buunaaf jechuudha. Amma fakkeenyaaf
Bitcoin himan baasuun barbaade yoon ta'e Bitcoin ittiin bu'aa jechuudha. Sababni direct payment ishee jettu kuni fee baay'ee sababa qabaatu fi faucet pay irraan godhadha jechuudha. Asumallee faucet pay warri qabni haga yoonaatti viidiyoo akkaataatti banachuu dandeessanii akkasumas akkaataatti fayyadamuu dandeessanii isiniif hojjedheen jira. Linkii description jalatti yookaan in screen irratti isinii dhufa itti buutanii daawwachuu ni dandeessu jechuudha. Egaa isa booddee as bukkeetti wallet addressii koo faucet pay irraa kan Bitcoin fide asitti paste godhaaf jechuudha. Minimum withdrawal ishee kanadha. Then password ko asitti guutaa fi jechuudha. Submit withdrawal ishee jettu kanatti bu'uu qofaatu narraa eegama jechuudha. Akkuma argitanii wanti kun wanta guyyaa nutti fudhatu mini hojjenneenna sa'aatii sanatti withdraw gaafachuu ni dandeenya. Sa'aatii sanatti pending nuun jedhee as bukkeetti history keessaa ilaaluu ni dandeessu. Sinii erguu jechuudha cheekii godhanii akka qabdanii cheekii godhanii jennaan sa'aatii sanatti instant withdraw nuuf ergama jechuudha. Egaa websaayitiin kun websaayitii ajaa'ibaadha. Hundi keessaniyyuu yaaluu akka hin daganne hundi keessaniyyuu taanaan ishee xinnoo kollektii gootan kanadha dhumarratti kan isiniif baay'eetu jedhee baay'ee dubbadheen jira. Egaa video hedduu isiniif hojjechaa jirra karaa itti maallaqa argachuu dandeessanii isin duukaa itti fuftanii hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Egaa videoon har'a isiniif qabadhee dhufe kana fakkaata ture. Warroonni video kana like osoo hin godhin ilaalaa jirtanii like gochuu akka hin daganne chaanaala kanaaf warri haaraa taatanii subscribe gochuu akka tasuma hin daganne isinii jecha video kana namootaan fayyada jettanii yaaddan hundumaaf share gochuu akka hin daganne. Egaa video dhuftu haga wal agarruutti nagaan nuuf tura. Ciao.